Akkam jirtu ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota keenya har'aan tana wanni wajjin laallu akkaataa iimeela duraan qabnu kan nu jalaa bade yookiin silkiidhaan riisit godhuudhaan yookaan ammoo silkii biraa binnee irratti garagalfachuudhaaf yoo jennu akkamitti akka banannu kan nu dhibee kootuuti viidiyoo kana qofa laaluudhaan akkaataa akkaawuntii kee kasi jalaa bade itti deeffattu sin garsiisa. Kanaaf hundinuu sirnaan na hordofuudhaan akkaawuntii keessan kan isin jalaa duraan bade deeffachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo kana san dura copy link share gochuudhaan like godhi, mana kanallee subscribe godhi. Yeroo takka subscribe gochuun kee waan isirraa hin oolleef subscribe gochuu hin irraanfatina. Mallattoo bilbilaa sangattuqa maaliifi wanni nuti guyyaa guyyaadhaan gadhiifnu akka isin bira ga'uuf mallattoo dawwalaa sangattuquu qabdani. Haaluma kanaan gara akkaawuntii keenya deeffachuutti haa tarru isiniin jaa. Dursa gara siitingii keessanii keessa deemtanii haala kanaan yoo isinii fide xiqqoo looftanii passwords and accounts ka jedhu san irratti gattuutu silkii garii irratti account qofa jee kophaa isatti jiraachuu danda'a. Haala kanaan yoo isinii fide booda add accounts ka jedhu irratti gattuunaa jechuudha. Add accounts irratti yoo gattuune booda Google ka jedhu kana irratti yeroo takkaaf gachuqaafna. Haala kanaan barbaadutti dabra. Haala kanaan erga barbaade booda kana nuu fidaa jechuudha. Sana booda email or phone ka jedhu kana irratti yeroo takkaaf gattuuna. Sana booda emaila keenya kan duraan nu jalaa bade san maqaa isaa guutuu osooniif hin dogoggorre qubee isaa osooniif irraa hin hirrifne itti barreessinaa jechuudha. Amma emaila kiyya kan duraanii irratti barreeffadha. Erga maqaa isaa irra barreessitanii qubee isaa hunda kan achirratti emaila sanirra ture itti fixxaniin booda haala kanaan alfaa gootanii san booda gmail.com jettaniin jettaniin haala kanaan erga irra barreessitanii booda next jettaniin yooniif dogoggora qabaate isiniif hin fidu jechuudha. Noot siniin jee of duuba isin deebisa. Dogoggora yoo hin qabaatin haala kanaan gara paaswordiitti isin dabarsa. Sana booda paaswordii keessan ka gaafsan itti galchitan osooniif irraa hin hirrifne haala achirratti itti galchitaniin itti barreessitan jechuudha. Yooniif dogoggora qabaate nooti isiniin jaa kanarratti illee sirnaan itti galchuudha qabdanii. Yoo sirrii ta'e haala kanaan gara fuula kanatti isin dabarsa. Kana continue jennee bira dabarina. Passwordii keenya save godhee wantoota asirra jiran kana sirnaan dubbifnee booda gaddeemuudhaan yes I am ka jedhu kanarratti yeroo takka gachuqaafanna jechuudha. Kana booda I agree jennee kara step itti aanutti dabarra. Kana booda barbaadeetu emaila keenya bakka dur irraa ka'etti nuu deebisaa jechuu. Haala kanaan haala argaa jirtan kanaan barbaadee bakka dur irraa kaasetti nuuf deebisa jechuu. Akkuma argitan hunoo emailli kiyya kan duraanii naaf deebi'ee jira. Yooniif akkaawuntii ittiin bane jiraatellee akkaawuntii kiyya san sirnaan sanuma deeffachuu danda'a. Haala kanaan emaila duraan nama duraa badee deeffachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan emaila duraa badee sirreeffachuu dandeenya. Akkaawuntii kanaaf steepiiwwan gara
yeroo itti aanu keessatti akkaataa itti tiktookii duraan nu jalaa bade yuutuuba duraan nu jalaa bade itti deeffannu isin kagarsiisu ta'a. Kanaaf yuutuuba kana subscribe like share gochuu hin irraanfatina. Yaada qabdan comment irratti nu barreessaa isiniin jenna. Kanumaa wanni har'aaf qabannee hanga viidiyoo itti aanu wal agarruutti. Hello everyone. Welcome to